Gaafa ani ijoollee gartee magaalaa Diree Dhawaatii fi Adiree yookiin ani Cirootti dhaladhee guddadhee magaalaa Cirootii fi Mi'eessoo fi waan akkanaa iddoo otobuusaatu deema yookiin makiinaa xiqqoo deema. Makiinaa xixiqqoo tana Peejoo Fatuuraa jedhaniin. Otobuusa guddaa iskuul basii fakkaatu kana Afran Qalloo jedhaniin. Maali jennaan kanama 50 fi nama 100 bakka tokko baadhatee deemu, ka biyya hunda walitti baadhatee deemu kuni Afran Qalloodha. Peejoon nama 4 fi 5 fi 10 fuutu tun immoo Peejoodha yookiin Fatuura. Ammaas reefu namni tokko dubbatee uffataa fi huccuu marxoo takkaatu ture. Marxoo biyyaan guutuun uffatu. Kana maal jedhaniini aboo marxoo san akkanni Afran Qalloon akkanni jedhan. Afran Qalloo maal barbaada jedhan, marxoon barbaada Afran Qalloo qabdaa jedhan. Jechaan ka biyyiti hundi uffatu jechaadha. Akkasumatti illee yoo dheebuu qabaadhe waan xiqqaan kun yoo na quubsuu baate aboo geeba Afran Qalloon akkanni jaa guddaa isaa kana quubsee na bira darba. Ammaas Afran Qalloo jechaan nama hedduu jechaadha. Namni bahee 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 Afran Qalloon tokkoon hafne jedha. Jechaan biyya hundaatu dhufee caphee as jira jechaadha. Walgahii guddaa hora guddaa jechaadha. Yoo beektan karawwalaa yookiin qarraha yookiin laayitara ja'aniin ka Afran Qalloo ja'an tokko jira. Maal jechaadha? Biyya hundaatu itti godha. Warri tujjaarri ka gaaza qabu sanii dhawa. Ka dhagaa qabu san immoo ka Afran Qallooti ka biyya hundaati jechuudha. Dubbii tana Afran Qalloo hundaatuu beekaa oggaa ja'an universal addunyaa hundaatuu nu beekaa jecha. Amma gaa Afran Qalloo gabaabinatti Afran Qalloo jechaan waanuma jechaadha. Maali gartee waan guddaa waan kanamayyuu ta'e universal kan ta'e ka irraa olii jechaadha. Yookiin gabaabatti irraa si deebi'a ka irra guddaa ka hundaa olii ka waliigalaa universal ka addunyaa maraa yookiin hundaa guddaa irraa olii ka hunda if keessaa qabu ka hunda haammatu ummata guddaa ka gosaa fi gosayyoo hin qabne. Afran Qalloo gaa jennu gosaa fi gosayyoo hin qabu. Nama jiruudhaan nu fakkaatu, nama afaan keenya dubbatu, nama nu cunqursin, nama nu fakkaatu Oromo hundaa. Oromo qofa odoo hin ta'in ollaan keenya illeen Afran Qalloodha jenna. Namni Afran Qalloo hin ta'in nama Addis Katamaa jiru san qofa. Kanaa jecha Afran Qalloo gaafa ja'an sanitti gartee Oromo jechaaniis waan mootummaan namatti hin dhiifneef bakka san jechuu hin dandeenyetti Afran Qallooniis hiikkaan isaa waan bal'aa ummata guddaa ummata cunqurfamaa ummata nu fakkaatu waan ta'eef jecha Jimma nu keessa jiraatus Afran Qalloo, Arsiin jiraatus Afran Qalloo, shanyummaan hundi ta nu fakkaatu tani wajji ganda tokko galtu ta Addis Katamaan galle hundi Afran Qalloo. Kanaa jecha akkasitti akka beetanii fadha oggaa Afran Qalloo jennu nuti gosa tokkorraa dubbachaa hin jiru. Afran Qalloon waan gosaa fi gosoyyoo ol guddatte jechaadha, guddoodha.